Nagaaniif araarri waaqayyoodhaa lafa biyya jirtan hundumaat isiniif haa ta'u. Qulqulloota saba waaqayyoodhaa kan taatan irra lafaatti kan argamtan hundumti keessan akkam jirtu. Galannii fi ulfinni gooftaa keenya Yesus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Inni kaleessa nu gargaare arras kan nu wajjiniin jiru. Yesus Kiristoosiif galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Haleluuyaa. Sagalee waaqayyoo irraa lafa tokko wajjin laallee waaqayyoo hin kadhanna. Galannii fi ulfinni Yesus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Ameen. Inni ati sodaatte sinnaalu. Ameen. Galannii fi ulfinni Yesus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Boleessa koo boleettii koo kan ati sodaatte sinnaalu. Wanta ati sodaatte sinnaalu. Galannii fi ulfinni Yesus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Mee namni kamuyyuu kanan sodaadhe naalu jedhee ofirratti haraaju. Yesusiif galanni guddaan haa ta'u. Ofii keessan irratti dubbadhaa. Isa ofii keessanii ofirratti dubbattan ni argattu waan ta'eef ofirratti dubbadhaa. Inni isin sodaattan maqaa Yesuusiin isin hin dhaalu. Galannii fi ulfinni Yesus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Seera uumamaa boqonnaa 15 keessatti lakkoofsa 1 irratti akkas jedha. Kun erga ta'e booddee Waaqayyo mul'ata keessan gara Abrahaam dhufe. Yaa Abrahaam hin sodaatin, ani gaachana keeti. Gatiin kee baay'ee guddaa hin ta'a jedheen. Abrahaam garuu yaa Waaqayyo gooftaa utuu ani dhala dhabee jiru maal anaaf kennuuf jirta? Namni mana koo dhaalus El'ezer nama Damaasqoo kana jedhe. Abrahaam ammas kunoo ati dhala anaaf hin laanne hojjataa mana kootu na dhaaluuf jira jedhe. Galannii fi ulfinni Yesus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Yesus inni guddaan. Egaa iddoo kanatti kan agarru jecha Abrahaamii fi jecha Waaqayyoodha. Galannii fi ulfinni Yesus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Waaqayyo Abrahaamitti dubbachaa jira. Abrahaam immoo Waaqayyotti dubbachaa jira. Galannii fi ulfinni Yesus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Waliin dubbii kana jidduutti wanta agarru qabna. Wanta nuuf mul'atu tokkotu jira iddoo kana keessatti. Waaqayyo Abrahaamin akkasittiin jedhe. Yaa Abrahaam hin sodaatin jedheen. Galannii fi ulfinni Yesus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Ani jedheen gaachana keetii. Yesuusiif galanni guddaan haa ta'u. Ameen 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 ameen. Abrahaamin maal jedhee Waaqayyo hin sodaatini. Yaa mucaa koo hin sodaatini. Abrahaam hin sodaatini. Ani gaachana keetii. Galannii fi ulfinni Yesus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Simboon kan kee ana, gaachanni kan kee ana, humni kan kee ana, aangoon kan kee ana, waaqni kan kee ana. Hin sodaatini. Galannii fi ulfinni Yesus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Yesus inni guddaan. Sadaffaa irratti gatiin kee baay'ee guddaa ta'a. Galannii fi ulfinni Yesus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Yesus inni guddaan. Gatiin kee baay'ee guddaadha. Hin sodaatini. Gaachana keeti. Gatiin kee immoo baay'ee guddaadha. Herreegamee ittiin baabu tilmaamamee bira hin gaamu. Gatiin kee baay'ee guddaadha. Galannii fi ulfinni Yesus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Yesus inni guddaadha. Ameen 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 ameen. Jedhee Waaqayyo Abrahaamitti dubbata. Yeroo Waaqayyo Abrahaamitti kana dubbatu Abrahaam haala inni keessa jiru arguu dandeenya. Dubbii Abrahaam irraa barra. Abrahaam iddoo kana keessatti dubbachaa jira waan ta'eef. Abrahaam irraa dhageenya. Yesuusiif galanni guddaadha. Abrahaam haalli inni keessa jiru, wanti inni keessa jiru maalidha? Yerootti Waaqayyo abdii gurguddaa kanaan gara isaa dhufu. Dubbii gurguddaa kanaan gara isaa dhufu. Abrahaam immoo maal keessa jira? Haala akkamii keessa jira? Jireenya akkamii keessa jira? Ilaalla. Galanni fi ulfinni Yesus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Yesus inni guddaan. Lakkoofsa 2 irratti akkas jedha. Abrahaam garuu yaa Waaqayyo gooftaa utuu ani dhala dhabee jiru maal anaaf kennuuf jirta jedhee Waaqayyoon gaafate. Abrahaam sodaan isaa inni guddaan fi inni hangafti dhala dhabuudha. An dhala hin qabu
galanni fulfinni Yesus Kiristoosidha. Fuuldurri koo dukkana abdiin koo hin jiru. Kana booda wanta eeggadhu hin jiru. Du'ee biyyee ta'uu kooti. Abdiin koo dukkanaadha. Fuuldurri koo abdii wayiituu hin qabu. Aldhala dhabee osoo hin jiru. Maalidha Waaqayyoon sodaatiin kan naan jettuufi? Maali ani gaachana keetii kan naan jettuufi? Maali yaa Waaqayyo gatiin kee guddaadha kan naan jettuufi? Anoo du'aan jira, anoo bodaan jira. Anoo fuuldurri koo dukkana. Wanti ati naan jechaa jirtu kuni maali? Galanni fulfinni Yesus Kiristoosidha baatu. Yesus inni guddaadha. Buleessa koo obboleettii koo ergaan kun irra keetii dhaggeeffadhu. Waa'ee Abrahaam miti kan dubbachaa jiru. Kan keetan dubbachaa jira. Waa'ee keetan dubbachaa jira. Galanni fulfinni Yesus Kiristoosidha baatu. Akka Abrahaam abdii kutattanii ofirra kan teessa sinittan dubbachaa jira. Akka Abrahaam abdii kutattanii teessanii bu'aa kan jirtan sinittan dubbachaa jira. Akka Abrahaam jireenyi keessan dukkanatti kan gale sinittan dubbachaa jira. Akka Abrahaam haleluuyaa maayyaa booda baada mana maane laboos galanni fulfinni Yesus Kiristoosidha baatu. Yesus inni guddaadha. Haleluuyaa. Yesusiif galanni guddaadha. Maal naaf kennuufiitti jedhen namni mana koo dhaalus nama Eleezer nama Damaasqoo kana. Eleezer nama jedhamu hojjetaa mana koo nama ta'e nama biyya Damaasqoo kanatu na dhaala. Erganani du'ee hundumtuu qabeenyi koo hundumtuu harka isaa keessa jira. Yesusiif galanni guddaadha. Kana ni qabu hundumtuu kan isaa ta'a. Dhalan qabu waan ta'eef eenyutu dhaala? Eenyuttan dabarsee deema? Kakuun ati naaf galte baay'eedha Waaqayyoon. Waadaan ati naaf seente baay'eedha Waaqayyoon. Waan baay'ee natti dubbattee biyya koo keessaa na baaste. Waan baay'ee natti dubbattee sanyii koo keessaa na baaste. Waan baay'ee natti dubbattee qomoo koo keessaa na baaste. Waan baay'ee dhageetan sanyii koo irraa ba'e qomoo koo irraa adda ba'e. Sirraa waan baay'ee dhagee kakuu baay'ee kakuu gurguddaa naaf galtee jirta. Kakuu ati naaf galte kakuu bara baraa kana. Nama biyya Damaasqoo Eleezer kanatu narraa fudhachaa jira. Waan ati naan jette nama ormaatu narraa fudhachaa jira. Inni ati naan jette bara kootti raawwatamaa hin jiru. Anaaf ta'aa jiru ormaaf ta'aa jira. Wanti ati naaf dubbatte ormaaf darbaa jira. Jedheeti Waaqayyotti himataa jira. Galanni fulfinni Yesus Kiristoosidha. Waaqayyo Abrahaaminni hamma baleensi guddisa hamma baleensi baay'isa jedhee kakuu gurguddaa galeefira. Seera uumamaa boqonnaa 12 keessa dhaqxanii yommuu ilaaltan lakkoofsa 1 hanga 3 keessatti Waaqayyo Abrahaamin kakuu gurguddaa isaaf galeera. Galanni fulfinni Yesus Kiristoosidha baata. Maal jedheen kakuun inni Abrahaamiif gale kun hundumtuu kan eenyu ta'aa jira? Kan nama biyya Damaasqoo Eleezer kana ta'aa jira. Abrahaam sodaan isaa kana, yaaddoon isaa kana. Galanni fulfinni Yesus Kiristoosidha. Wanti Waaqayyo isaaf kakate isaaf hin raawwatamne galma isaaf hin geenye baay'ee isa bochisaa jira. Waaqayyo Abrahaamin biyya kee keessaa lammii kee keessaa qomoo kee keessaa baay'ee erga jedhanii booda akkasittiin jedhe. Lammii kee keessaa maatii abbaa kee keessaa bayitii gara biyyaan si agarsiisu dhaqittiin jedhe. Waaqayyoof jedhee biyya isaa maatii isaa gadhiisee ba'e. Namni kun sanyii isaa gadhiisee ba'e qomoo isaa gadhiisee ba'e. Hin ba'e namni kun Waaqayyoof jedhee ba'e. Garuu isa ba'eef sana hin arganne. Kakuu manaa ba'eef sana hin arganne. Wanta Waaqayyo isaan jedhe baroota isaa keessatti isaaf kakate san bira hin geenye. Isa kanatu isa bochisa. Isa kanatu imimmaan isa dhangalaasisa. Galanni fulfinni Yesus Kiristoosidha baata. Yesus inni guddaadha. Ani saba guddaan si godha jedhee Waaqayyo. Sin eebbisa jedhee Waaqayyo. Maqaa kee nan guddisa jedheen Waaqayyo. Eebba sin taata jedheen Waaqayyo. Warra si eebbisan nan eebbisa jedheen Waaqayyo. Warra si salphisan nan abaara jedheen Waaqayyo. Qomoon biyya lafaa irraa hundinuu sababii keetiif eebbifamu hin eebbifamu jedheen Waaqayyo. Kun martuu hin taane. Kuni martuu iyyuu hin taane. Kuni martuu iyyuu hin taane. Galanni fulfinni Yesus Kiristoosidha baata. Yesus inni guddaadha. Kuni martuu iyyuu hin taane. Boqonnaa 13 keessatti immoo Waaqayyo Abrahaamin akkasittiin jedhe. Ol jedhii lafa amma jirtu kana gara bitaatti gara mirgaatti ilaali jedheen. Boqonnaa 13 lakkoofsa 14 dhaqxanii yommuu ilaaltanii gara bitaatti gara mirgaatti ilaali jedheen. Gara baabiiftuu gara lacha biiftuu ilaali jedheen. Biyya ati argitu kun hundumtuu kan kee ta'a jedheen.
garuu hin taane Abrahaam ofiisaa iyyuu du'aa jira waan ta'eef barri isaa fagaatee jira waan ta'eef kun martuu iyyuu hin taane kanaadha ka Abrahaam hin boochisu har'a hoosii maaltu si boochisaa jira obboleessa obboleettii ko Abrahaam kakuusaatu lafatti hafaa jira kakuusaatu isaaf hin raawwatamne wanti Waaqayyo jedhe harka isaa hin galle kanaaf boo'a si warra maaltu si boochisa kanaaf gadda kanaaf sodaata si warra maaltu si sodaachisaa jira maaltu si gaddisiisaa jira obboleessa obboleettii Yesuusiif galanni guddaan haa ta'u ameen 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 Waaqayyo akkas jedhe Abrahaamiin galanni fulfinni Yesuus Kiristoos dhaaba erga Abrahaam kana himatee booddee maal jedhee himate Abrahaam garuu yaa Waaqayyo gooftaa ani dhala dhabee otoo hin jiru maal nanaaf kennuuf jirta nama biyya ani namni mana koo dhaalusi Eleezer nama Damaasqoo jedhe Abrahaam ammas kunoo ati dhala anaaf hin laanne hojjataa mana kootitu na dhaaluuf jira ittiin jedhe kana irratti Waaqayyo dobbee isaa dubbate galanni fulfinni Yesuus dhaaba har'a sii dubbata obboleessa ko sii dubbata obboleettii ko Waaqayyo waa'ee keetiif har'a hin dubbata lakkoofsa afur yommus dubbiin Waaqayyo gara isaa dhufe namichi kun isin naalu haleluuyaa maayyaa kuutabanii nama laboodanamus inni ati sodaatte kun isin naalu namni ati sodaatte kun isin naalu inni ati sodaachaa jirtu kun namichi ati sodaachaa jirtu kun isin naalu haleluuyaa maayyaa kuulaa faadaana maajeenamos isin naalu jedhe Waaqayyo isaa miti kan si naalu jedhe Waaqayyo isaa miti kan si naalu jedhe Waaqayyo haleluuyaa galanni fulfinni Yesuus dhaabatu isin naalu Amen. Amen sinnalu. Hallelujah. Ila rakkinni ati sodaachaa jirtu sinnalu. Dhukkubni ati sodaachaa jirtu sinnalu. Wanti ati sodaachaa jirtu sun sinnalu jedhe. Hallelujah. Sinnalu obboleessa koo obboleettii ko. Yommus dubbiin Waaqayyoo gara isaa dhufe namichi kun sinnalu. Ilma ofii keetii dhalchitutu si dhaala jedhe. Eenyu? Ilma ofii keetii dhalchitutu si dhaala. Isiyaa kan jedhamu garaa dhufaa jira. Haleluuyaa. Abrahaamtu abdii kute malee Abrahaamtu xummure malee Waaqayyoon xummurre. Waaqayyoo ilma maal fakkaatu ilma Ishaaq jedhamu. Waaqayyo nama kanaaf kennuuf jira. Dulluma keessa nama kana kofalchiisuu barbaada Waaqayyo. Bara baay'ee gadde bara baay'ee boo'e Abrahaam bara baay'ee gadde bara baay'ee imimmaan isaa dhangalaase bara baay'ee boo'e amma garuu kolfuuf jira Isaaq namni jedhamu dhufuuf jira mucaan Isaaq jedhamu Saararraa dhalachuuf jira jaartii dullattiin dhala godhachuu heddi jaartii dullattiin dhala godhachuu heddi jaarsi dullooman dhala godhachuu hedda maaliif dubbii Waaqayyooti guyyaa yaadatamuutu gahaa jira guyyaa yaadatamuutu gahaa jira galanni fulfinni Yesuus Kiristoos dhaaba sodaa isaanii keessaa guyyaa itti baani yaaddoo isaanii keessaa guyyaa itti baani gadda isaanii keessaa guyyaan itti baani caba isaanii keessaa guyyaan itti baani guyyaatu dhufe haleluuyaa maayyaa baay'aa labaadana makrele vejene mediabos guyyaatu dhufe ameen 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 guyyaatu dhufe guyyaan isaan sodaa keessaa baani Waaqayyo gaachana isaanii guyyaa ta'u guyyaa Waaqayyo sodaa isaanii keessaa isaan baasu guyyaa gatiin isaanii guddaa ta'utu guyyaatu dhufe galanni fulfinni Yesuus Kiristoos dhaafatu guyyaatu dhufe Abrahaam salatti gadi baasee gara bantiiwwan Waaqaa ilaali urjoota kana lakkaa'uu yoo dandeesse lakkaa'i jedheen kana booddees immoo sanyiin keessa akkuma kana hin ta'a jedheeni Abrahaam Waaqayyotti amanee kun immoo qajeelummaatti lakkaa'ameef jedha galanni fulfinni Yesuus Kiristoos dhaafatu Yesuus inni guddaadha ameen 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 sodaan Abrahaam maalidha ala dhabuudha ormatu na dhaalaa jira kakuu Waaqayyoo gurguddaa kana kakuu bara baraa kana ormatu na dhaalaa jira
galanni fulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf orma mana koo jiru kanatu na dhaalaa jira jedhee sodaate Waaqayyo garuu maal jedhe inni ati sodaatte kuni sin dhaalu isa kan kee ta'etu si dhaala isa jilba kee keessaa ba'utu si dhaala irra lafaa iddoo adda addaa jiraattanii biyya adda addaa jiraattanii haala adda addaa keessa jiraattanii lafuma jiraattanii yeroo kanatti haaluma keessa jiraattanii yeroo kanatti sodaa garaagaraatiin qabamtanii kan jirtan yaaddoo garaagaraatiin qabamtanii kan jirtan inti si sodaattan kun immoo nu dhaala jettanii kan sodaattan wanti sin sodaattan kun nurratti ta'a jettanii kan sodaattan tarii dhukkuba ta'uu danda'a tarii rakkina ta'uu danda'a ari'atama ta'uu danda'a jireenya keessa jirtan ta'uu danda'a biyya jirtan ta'uu danda'a mana jirtan ta'uu danda'a haala keessa jirtan ta'uu danda'a isin hin beektu waan sodaachaa jirtan waan jireenya keessan sodaachisaa jiru waan sin jalaa qabame ta'uu danda'a gaa'ila keessan ta'uu danda'a fayyaa keessan ta'uu danda'a maatii keessan ta'uu danda'a biyya keessan ta'uu danda'a inni isin sodaattani maqaa Yesuusin isin hin dha'an nan dubbadha akka biyyaatti akka waldaatti akka nama dhuunfaatti maqaa Yesuus Kiristoosin wanti isin sodaattan sun isin hin dhaalu maqaa jaalu maqaa Yesuus Kiristoosin kan ati sodaatte sun sin dhaalu Amen jadi maqaa Yesuus Kiristoosin ergaan kun ergaa yerooti akka biyyaatti ergaa yerooti akka waldaatti ergaa yerooti akka nama dhuunfaatti ergaa yerooti maayyaa kaalafaa jaanaa maariyaabos sodaan nuti qabnu akka biyyaatti sodaan nuti qabnu akka waldaatti sodaan nuti qabnu akka nama dhuunfaatti maqaa Yesuus Kiristoosin ta'u harki Waaqayyoo jidduu gala irree Waaqayyootu jidduu gala humna Waaqayyootu jidduu gala galanni fulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf inni kaleessa nu ceesise har'allee nu wajjin hin jira Waaqayyo inni kalee nu dabarse har'allee nu waliin jira Waaqayyo dhukkuba garagaraa sodaachaa kan jirtan wanta garagaraa sodaattanii raafamaa kan jirtan wisa waan jireenya keessa raasaa jiru sanarratti humna kan qabu Waaqayyo nu faana jira Abrahaamin akkas jedheen gaachana keeti jedhe ani maalii keeti gaachana jechuun xiyya namatti darbatamu hundumaa ittiin qolatanii kan ofirraa deebisanidha waraana namatti darbatamu hundumaa ittiin qolatanii kan ittiin ofirraa deebisanidha Waaqayyo Abrahaamin akkas jedheen gaachanni kee ana haleluuyaa gaachanni kee ana gatiin kee mana biratti guddaadha maayyaa kaatula baadiinamas amen kanaaf maalin ta'ini hin sodaatin waan si marsee jiru laalte hin sodaatin lola si marsee jiru laalte hin sodaatin waca si marsee jiru laalte hin sodaatin dhukkuba si marsee jiru laalte hin sodaatin Waaqayyo gaachana keeti Iyyaasuusiif galanni guddaanaadha maal sodaachaa jirta obboleessa koo koronaa sodaachaa jirta moo lola biyya keenya Itoophiyaa keessatti ta'aa jiru sodaachaa jirta moo maal inni laata kan sodaachaa jirtu waa'ee maatii keetiiti moo waa'ee gaa'ila keetiiti waa'ee manatti qaxaramtanii jirtan keessatti mindaa keessan argachuuf moo waa'ee mindaa keessan dhabuuti kana hundumaa irratti Waaqayyo waan hojjetu qaba har'a haleluuyaa maayikoo laafaa jaanaa maariyaabos Yesuusiif galanni guddaanaadha ameen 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 Yesuusiif galanni guddaanaadha sagaleen kun amma namoota baay'eedhaaf seenaa jijjiiruu qaba wanta hojjetu qaba isaati irratti sodaattisa irratti mataa si taasisa waan ati sodaattisa irratti si dhaaba haleluuyaa sodaa kee miila kee jalatti gadi dhiita haleluuyaa Yesuusiif galanni guddaanaadha biyaa kadhannu orraa baajaanaa maariyaabos mee harka keessan ol kaasaa namoonni rakkina garagaraa qabdan dhukkuba garagaraa qabdan yaaddoo garagaraa qabdan isa sodaattanii jirtan wanta isin sodaachisee jiru sana keessaa ba'uudhaaf harka keessan ol kaasaame maayyaa boodaanaa maaraa laafaa jaanaa maariyaabos maqaa Yesuusitiin harka kana dhiiga Yesuus Kiristoosin tuqeera harka kana ibidda gooftaa Yesuus Kiristoosin tuqeera maayikoota baabaa afuura keessa ta'an wajjin kadhadha
Mairo lava janeme diabos. Rababa dinama krava lava daneme deleve dinamos. Jesus, Jesus, Jesus. Maka jalu maka Yesus Kristus ini. Harka kana ibidda Kristus into kera. Harka kana diga Yesus Kristus into kera. Tukera. Harki kun harka fayyisu. Harki kun harka dhimma baasu. Maqaa ilma kee Yesus Kiristoosiin haa ta'u. Harki kun harka fayyisu. Harki kun harka dhimma baasu. Maqaa ilma kee Yesus Kiristoosiin haa ta'u. Maqaa ilma kee Yesus Kiristoosiin haa ta'u. Maqaa Yesus Kiristoosiin harki kun harka ibiddaa haa ta'u. Harki kun harka ibiddaa haa ta'u. Harki kun harka ibiddaa haa ta'u. Harki kun harka ibidda Waaqayyoo haa ta'u. Maayyaa baabaa diinamos. Harkicha kana fudhate adda keessan gubbaka amma namoonni afurri hamaan keessa caraanee deema. Namoonni sodaa gara garaatiin marfamtanii jirtan sodaa keessaa baatu. Humna isin sodaachisu keessaa baatu. Humna isin sodaachisu keessaa ba'uu eegaltu. Waan isin sodaachisu waan jireenya keessan raase keessaa ba'uu eegaltu. Namoonni jireenya keessan qabame gaa'illi keessan qabe wanti isin jalaa qabamee jiru gadhiifamuu eegala. Maayya kaa harka keessan adda keessan irraan buqqisina. Hin fudhina harka keessan. Maayikoolaa faajaanamaan harka kaaniin silkii qabachuu dandeessu. Isa kaan garuu harka keessan isa mirgaa adda keessan irraan kaasina. Maayirraa baabaa jiinamaa diyaboos. Roba baba dinamas, relava dinamos, mairava janama diabos, የእግዚአብሔር እሳት ibidda waaqayyo sodaa garagaraa keessatti kufanii kan jiran rakkina garagaraa keessatti kufanii kan jiran yaaddoo garagaraa keessatti kufanii kan jiran caba garagaraa keessatti kufanii kan jiran amma bilisaabaan ibidda maqaa Yesuus Kiristoosiin ibidda gubadhaa humni dukkanaa gubadhaa humni xonqolaa gubadhaa humni digimtii gubadhaa humni Luusifer gubadhaa maqaa Yesuus Kiristoosiin caraan deemi keessa daf iyyisiisuudhaan haqqisiisuudhaan madaanitii kan laattaniif qorsa kan kennitaniif garaacha isaanii keessa kan deddeebitan akka waan lubbuu qabutti garaacha keessa kan sosochootu fiidee lapheetti kan rakkattu maayikaatoobaa jiinamaan moorra valaavaadhaanaam coggaarraa isaanii keessa deemtee kan jireenya isaanii nyaachaa kan jedhu maayiloovaa niiklaavaa deenemee jenna wanta lubbuu qabu kan fakkaatu jireenya isaanii keessa kan garagalaa kan ture amma haqqisiisuudhaan keessaa ba'uu eegala ibidda maqaa Yesuus Kiristoosiin ibidda bayi keessa ibiddi waaqaa si haa nyaatu bayi daf haqqisiisuudhaan iyyisiisuudhaan bayi keessa daf ibiddi waaqaa si haa nyaatu ibiddi waaqayyoo si haa nyaatu humni Luusifer 466 humni xonqolaa footoo isaa irratti kan hojjisiifte rifeensa isaa irratti kan hojjisiifte Maya katalava Bishooftu irratti kan hojjisiifte Gojjam Gondan irratti kan hojjisiifte Itoophiyaa keessa biyya Boqojjii irratti kan hojjisiifte Maayitolovo Dinamas Merralafaja biyyoota Arabaa adda addaa keessatti kan hojjisiifte daf ibiddi waaqaa si haa nyaatu baay'eessa waan dhugamuun waan uffatamuun waan nyaatamuun kan kenniteef maqaa Yesuus Kiristoosiin ibiddi waaqaa si haa nyaatu iyyisiisuudhaan haqqisiisuudhaan bayi keessaa maqaa Yesuus Kiristoositiin amma wal guuree keessaa lafatti jiga wal guuree keessaa maayikoota baajaana maariyamu bayi sansalata kee kukkuteera bayi maqaa Yesuusiin sansalata kee kukkuteera bayi maqaa caalu maqaa Yesuusiin bayi keessaa daf jireenya isaanii nyaachaa kan baate sodaa garagaraa keessatti kan kuffiste moorraa laavaa diinamos dhukkuba maqaa garagaraa moggaafattee deemtu koronaan HIV maqaa Yesuus Kiristoosiin bayi ibiddi waaqaa si haa nyaatu dhukkuba garagaraatiin qabamanii kan jiran amma maqaa Yesuus Kiristoosiin dhagna isaaniirraa xarageera horgofi keessaa maqaa Yesuus Kiristoosiin bayi ibiddi waaqaa si haa nyaatu daf maqaa garagaraa doktoroonni kan siif kennan doktoroonni maqaa kee kan wallaalan mana yaalaa deemamee kan dhabame maqaa Yesuus Kiristoosiin amma dhaabachuu hin dandeessu buqqay ibiddi waaqaa si haa nyaatu buqqay sodaa garagaraatiin dhaloota qabdee kan jirtu maayiroo laavaa jeenamaa diyaabos riilaavaa diinaamos oduu garagaraan wanta garagaraan dhaloota burjaajessaa kan jirtu kan
Gadis maqaa Yesuus Kiristoosiin gadhis. Nagaa isaanii gadhis, biyya isaanii gadhis, jireenya isaanii gadhis, mul'ata isaanii gadhis, abjuu isaanii gadhis. Gadhis maqaa Yesuus Kiristoosiin. Gadhis maqaa Yesuus Kiristoosiin. Gadhis maqaa Yesuus Kiristoosiin. Gadhis maqaa Yesuusiin. Gadhis maqaa Yesuusiin. Meba mama la va dinamo. Rola va jana mariamos. Mai rola va denemes. Galani fulfenne Yesus Kristus idabata. Maqaa Yesuusiin bilisapha. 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 Sodaa keessan keessaa bilisapha. Yaaddoo keessan keessaa bilisapha. Waan sin qabee jiru keessaa bilisapha. Yesuusiif galanni guddaan haa ta'u. Namoonni mindaan keessan qabamee jiru mindaa keessantu isiniif kennama. Gaa'illi keessan qabamee kan jiru gaa'ila keessantu gadhiifama. Biyya keessatti raafama dhageessanii rakkachaa oomaa kaataalaaf kan biyyaa boodan itti deebi'a. Raalaa duudaamaa kireelee beejeelee diyaabos. Namoonni jireenya keessanitti dhukkuba garaagaraatiin raafamtanii dhiphachaa jirtan, waa'ee maatii keessaniifis rakkachaa jirtan, maqaa Yesuus Kiristoosiin bilisa ba'a. Maqaa Yesuusiin bilisa ba'a. Oduu gammachiisaa dhageessu. Oduu gammachiisaa dhageessu. Oduu gammachiisaa dhageessu. Torban kana keessa Waaqayyo wanta gammachiisaa sin dhageechisa. Maayikaalaa Vawjiinaa Maadiyaa. Oduu gammachiisaa dhagaa maqaa Yesuusiin. Oduu gammachiisaa dhagaa maqaa Yesuusiin. Waaqayyo Waaqa furmaataadha. Waaqayyo Waaqa ariifatee nama dhaqqabudha. Gadda adda addaa keessa kan jirtan, caba adda addaa keessa kan jirtan, miidhama adda addaa keessa kan jirtan, harki Waaqayyo siniif haa dhufu. Harki Waaqayyo siniif haa dhufu. Harki Waaqayyo siniif haa dhufu. Mindaan keessan inni qabame gadaa dhiifamu. Jireenyi keessan inni qabame gadaa dhiifamu. Fayyaan keessan inni qabame gadaa dhiifamu. Gaa'illi keessan inni qabame gadaa dhiifamu. Nagaan keessan inni qabame gadaa dhiifamu. Maatiin keessan inni qabame gadaa dhiifamu. Furamuun haa ta'u maqaa Yesuusiin. Furamuun haa ta'u maqaa Yesuusiin. Namoonni maatiin keessa sin jalaa hidhamee jiru. Namni sin jalaa hidhamee jiru maqaa Yesuus Kiristoositiin yeroon namoonni keessan itti hiikaman maqaa Yesuusiin gaheera. Yeroon namoonni keessan itti bilisa ba'an maqaa Yesuusiin gaheera. Yeroon hiikamsa isaanii keera. Sagalee misiraachoo dhageessu bilbilaan kallattii garaagaraatii sagalee misiraachoo dhageessu. Waaqayyo sagalee misiraachoo sin dhageechisa. Hiikamuun obboleessa keetii, hiikamuun obboleettii keetii dhagayeessee gammadda. Hafuurri kan hidhe haa ta'u wanti biraa kan hidhe. Hidhamanii kan jiran biyyoota hambaatti haa ta'u biyya keessatti. Inni hiikamu maqaa Yesuus Kiristoositiin. Hiikamsatu ta'a maqaa Yesuus Kiristoosiin. Furamatu ta'a maqaa Yesuus Kiristoositiin. Araaramatu ta'a maqaa Yesuus Kiristoositiin. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf. Maayikoo baabaa nan kadhadha biyya keenya Itoophiyaadhaaf. Kutummatti naannoo kurnaniif nan kadhadha. Geelaa baajaanaa Maariyaam. Nuti naannoo ol kaasnee naannoo gadi buusnu hin qabnu. Naannoon hundumtuu kan keenya waan ta'eef Itoophiyaan naannoo 10 qabdi. Dur naannoo 9 amma naannoon tokko waan dabalameefi naannoo 10 qabdi. Itoophiyaan naannoo kurnaniif Waaqayyoon nan kadhadha. Maayikoota baajeenaamaar radinoomaas ayiloovaa deenaamaa kiraabaa yaabba si kadhadha Waaqayyo abbaa keenya. Biyya kanaaf abbaan furmaataas si qofa waan ta'eef biyyattii irratti maqaa ilma kee Yesuus Kiristoositiin maayilaa boodaanaa maakreebee jeelaa baadiyaaboos dhangala'uun dhiigaa maqaa ilma kee Yesuus Kiristoositiin haa dhaabatu. Sodaan nuti qabnu waa'ee biyya keenyaaf yaa Waaqayyo akkuma Abrahaam sodaa qabu nuti immoo waa'ee biyya keenyaaf sodaan nuti qabnu kana dhangala'uun dhiigaa maqaa ilma kee Yesuus Kiristoositiin haa dhaabatu. Yesuus Kiristoos lafti kun lafti Itoophiyaa kun dachee dhiigaa akka isheen hin taaneef seexanni dhiiga biyyattii keessatti dhangalaasuudhaan lafatti dachee dhiigaa gochuu barbaada. Ati immoo yaa Waaqayyo gooftaa Waaqa furmaataati waan taateef biyya kana yaadadhu. Itoophiyaa yaadadhu. Harki kee gara Itoophiyaatti yaadariiru. Harki kee gara Itoophiyaatti yaadariiru. Harki kee gara Itoophiyaatti yaadariiru. Yesuusiif galanni guddaan haa ta'u. Haleluuyaa. Yesuusiif galanni guddaan haa ta'u. Gooftaadhaaf galanni guddaan haa ta'u. Kan akka Waaqayyo keenyaa eessattuu hin argamu. Yesuus inni guddaadha.
Hallelujah. Biyya kana keessatti waa'ee biyya kanaadhaaf inni nuti sodaannu maqaa Yesuusiin nun dhaalu. Mee ameen jedhaa lafa jirtan hundumaatti waa'ee biyya kanaadhaaf kan isinitti dhaga'amu. Inni nuti sodaannu maqaa Yesuusiin nun dhaalu. Maayyoo lafa diinamaas biyya kanarratti kan nuti sodaanne maqaa Yesuusiin nun dhaalu. Inni nuti sodaannu suni maqaa Yesuus Kiristoosiin nu dhaaluu hin danda'u. Mee ameen jedhaa lafa jirtanitti maqaa Yesuus Kiristoosiitiin waatu ta'a Waaqayyo waa hojjeta. Maqaa Yesuus Kiristoosiin wanti nuti sodaanne sun nun dhaalu hin jedhe. Itoophiyaa keessatti wanti sodaatamaa jiru Itoophiyaa dhaaluu hin danda'u. Sodaan biyyattii keessatti galee namoota baay'ee sodaachisaa jiru sun biyyattii irratti ta'uu hin danda'u. Harki Waaqayyoo haala dinqisiisaadhaan jidduu gala. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Irreen Waaqayyoo haala dinqisiisaadhaan jidduu gala. Rakkinoota uumaman hundumaayyuu Waaqayyoo hin fashaleessa. Karoora karoorfame hundumaa Waaqayyoo karaatti hin hambisa. Kiyyoo kiyyeeffame hundumaa Waaqayyoo hin kukkuta. Sansalata wal keessa dirame hundumaa Waaqayyoo hin kukkuta. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf. Biyya kanarratti waan tokko isinitti maa dhaggeeffadhaa. Biyya Itoophiyaa jedhamu kanarratti inni Waaqayyo jedhe duwwaatu ta'a. Ameen jettanis jechuu baattanis. Fudhattanis fudhachuu baattanis inni Waaqayyo jedhe duwwaatu ta'a biyyattii irratti. Waaqayyo biyyattii irratti olaantummaa isaa hin mul'isa. Yesuusiif galanni guddaan haa ta'u. Olaantummaa Waaqayyoo biyyattii irratti ni mul'ata. Kan Waaqayyo jedhe biyyattii irratti ta'a. Wanti Waaqayyo jedhe biyyattii irratti ta'a. Inni Waaqayyo jedhe immoo gaariidha. Wanti Waaqayyo karoorse gaariidha. Karoorri Waaqayyo baroota keessatti biyyattiidhaaf qabu karoorri isaa yeroo itti fiixaan ba'uudha. Muddamni, raafamni fi sodaan baay'een biyyattii irratti ni buufata. Garuu Waaqayyo haala dinqisiisaadhaan hin jijjiira. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf. Yesuus inni guddaan. Ameen. Waaqayyo haala dinqisiisaadhaan hin jijjiira. Har'a baay'een wal gaarreeffachaa jira. Baay'een isaanii har'a wal gaarreeffachaa, wal tuffachaa, wal jibbuutti jiru. Dhaggeeffadhaa wanta dubbachaa jiru. Anaa miti waan ta'eef. Ani waan ofiirra koorraa haasa'u waan hin qabneef. Har'a namoonni baay'een wal tuffachaa, wal gaarreeffachaa, wal dhiibaa jiru. Garuu inni kun hin hafa. Wal gaarreeffachuun, wal tuffachuun maqaa walii balleessuun kun hin hafa. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaan. Yerootti tokkummaa, yerootti wal barbaadu, yerootti wal simachuu, yerootti wal kabajuu, yerootti wal jajachuu Waaqayyoo hin fida. Wal tuffachuu, wal jibbuu fi wal irratti ka'uu kana keessaa bahanii yerootti wal tuffachuu. Naannoleen saglan yerootti walitti dhufanii too Waaqayyoon galateeffatan. Naannoleen saglan yerootti walitti dhufanii too tokkummaadhaan tokko ta'anii walitti dhufanii tokko ta'anii yeroo itti bakka tokkotti walitti qabamanii walitti bu'anii araaraman. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf. Yeroo kanaatu ta'a. Yeroo araaramaatu ta'a. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf. Yesuus inni guddaan. Yeroo maaltu ta'a? Yeroo araaraa, yeroo araaramaa. Naannoleen walitti dhufanii yerootti walitti araaraman. Yeroon araaraa maqaa Yesuusiin ta'a. Yeroo araaraatu ta'a. Yesuusiif galanni guddaan haa ta'u. Waaqayyo yeroo araaraa fida biyya kanaaf. Yesuusiif galanni guddaan haa ta'u. Akka waldaa kiristaanaatti inni sodaannu maqaa Yesuus Kiristoosiin nun dhaalu. Akka waldaa kiristaanaatti inni nuti sodaannu maqaa Yesuus Kiristoosiin nun dhaalu. Wantoonni garaagaraa waldaa kiristaanaa keessatti burqanii waldaa kiristaanaa keessan baanii waldaa kiristaanaa yoo sodaachisaniyyuu
waaqayyo haala dinqisiisaadhaan sagalee waaqayyo akkas jedha gooftummaan du'a waldaarratti humna hin godhatu jedha. Kanaaf gooftummaan kam waldatti mo'uu waan hin dandeenyeef waldaan kiristaanaa hin mo'amtu. Kaayyoof karoora diinatiin hin mo'amtu mooti malee. Yesuusiif galanni guddaan haa ta'u. Maqaa caalu maqaa Yesuus Kiristoosiin yaa waaqayyo galanni guddaan siif haa ta'u. Haala dinqisiisaadhaan biyya kanarratti moo'ichi kan kee waan ta'uuf ulfaadhu. Olaantummaan kan kee qofa waan ta'eef ulfaadhu. Isa namni eegee osoo hin ta'in inni ati eegdee iddoo waan qabateef teessoo kee irratti galanni guddaan siif haa ta'u. Haleluuyaa! Yesuusiif galanni guddaan haa ta'u. Isa namni eegee osoo hin ta'in inni waaqayyo eegee iddoo waan qabateef jechi waaqayyo iddoo waan qabateef dubbiin waaqayyo iddoo waan qabateef waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Sodaa biyya keessanii keessaa ba'aa. Namni hundumtuu waaqayyo biyya kanaaf hin falmaa jedhu. Yesuusiif galanni guddaan haa ta'u. Namni hundumtuu waaqayyo ilmaan hiyyeessaadhaaf hin falmaa jedhu. Har'a qaala'insa jireenyatiin haati hiyyeessaa teessee boo'aa jirti. Imimmaan haadha hiyyeessaa lafatti hafa. Lafatti nafu waaqayyo guyyaa tokko hin deebisa. Warri kun irraa hafee nyaatee yommuu bulu daabboon irraa hafee gatu yoo gadi baasee gatu. Haati hiyyeessaa garuu waan nyaattu waan dhugdu dhabdee rakkachaa jirti. Yarrashaa bishaan laga yaa'u dhabaniitoo ummanni rakkachaa jira. Waaqayyo garuuyyuu seenaa kana hin jijjiira. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Waaqayyo garuu seenaa kana hin jijjiira. Gadda kana abaarsa kana biyyattiirraa waaqayyo hin kaasa. Caba kana waaqayyo biyyattiirraa hin kaasa. Sodaa kana waaqayyo biyyattiirraa hin kaasa. Inni biraa immoo biyyattiin amma sodaachaa kan jirtuuf itti raafamaa kan jirtu dhukkuba koronaadha. Bifa haaraadhaan ka'ee waan jiruuf namoonni sodaachaa jira. Waldaan kiristaanaa sodaachaa jirti. Biyyi sodaachaa jira. Mootummaan sodaachaa jira. Waaqayyo kanaan dura waa'ee koronaadhaaf wanti inni naaf kenne anaaf akkasnaan jedhe. Koronaa kun chaayinaatu fide jedha. Kun immoo seexanatu fide jedha. Kun immoo waaqayyootu fide jedha. Waaqayyo ati hoo maal jettaa jedhee waaqayyoon gaafannaani. Kan chaayinaan fide jedhus haa dhiisu. Kan seexanatu fide jedhus seexana haa dhiisu. Kan waaqayyootu fide jedhus waaqayyoon komii haa dhiisu. Hundumtuu gara kootti deebi'anii naa kadhatanii jedhe waaqayyo. Kanan fide yoo ta'e kan waaqayyo fide yoo ta'e waaqayyootu kaasa yaa obboloota ko. Kan namni fide yoo ta'e waaqayyo kaasuu danda'a. Kan seexanni fides waaqayyo kaasuu danda'a. Kan ofii isaatii fides waaqayyo kaasuu danda'a. Hundumarratti aboo kan qabu waaqayyo waan ta'eef kanaaf waaqayyo akkas jedhe gara koo haa deebi'anii jedhe. An hundarratti aboon qaba jedhe. Kan koo irratti natu aboo qaba. Seexana irratti natu aboo qaba. Biyya lafaa namarratti natu aboo qaba de waaqayyo. Kanaaf ammas waaqayyo kan jedhu kanuma gara waaqayyotti deebi'aa. Yaada keessan naanneffadhaa gara waaqayyotti deebi'aa. Fuula keessan gara waaqayyotti godhaa. Komiin isaa mootummoonni gamtoomanii isinirraa hin kaasan. Doktoroonni walga'anii isinirraa kaasuu hin danda'an. Dhiqannaadhaan ofirraa baasuu hin dandeessan. Garuu gara waaqayyotti yoo deebite isinirraa kaafama. Biyya keenyarraa hin kaafama. Addunyaarraa hin kaafama. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaan. Waaqayyo maqaan isaa kan ulfaate haa ta'u. Sodaa keessan keessaa ba'a. Gara waaqayyootti deebi'a. Waaqayyo biyya keenyaaf hin falma jedha. Gooftaadhaaf galanni guddaan haa ta'u. Yaa Abbaa hanga yeroo kanatti dubbachuun isanarra jiru waan an dubbadheef akkan dubbadhuufis ayyaanni kee waan na gargaareef teessoo kee irratti galanni guddaan siif haa ta'u. Sagalee kana dhagaanii yaa Waaqayyo gooftaa jajjabina kan argatan. Sagalee kana dhagaanii kan hiikaman kan fayyan waan jiraniif teessoo kee irratti galanni guddaan siif haa ta'u. Isa kana hundumaa situ hojjete waan ta'eef galanni waan kana hundumaatu sabasabamee teessoo kee irratti siif haa ta'u. Ulfaadhu maqaa ilma kee Yesuusitiin ameen. Gooftaan isin haa eebbisu. Obboleessa keessan gammachuu urgeedha. Lakkoofsi bilbila kootii duwwaa 912 90 910
afurtamii sagal yoo ittiin argachuu dandeessu gooftaan sinaa eebbisu eebbifamaa barri keessan kan eebbifame haa ta'u sheer walii godhaa wal laqqabsiisaa waaqayyo hojiirra jira gooftaan sinaa eebbisu eebbifamaa maqaa Yesuusitiin.